Hayyee Oromoo nu hundinuu akkuma beennu gaddiinsa guddaa keessa jirra. Gaddiinsa lafee nu cabsee nu hadoochee gaddiinsa jechoota keennaan ibsachuu hin dandeenye keessa jirra Oromoon sabni badhaan guutuun. Ajjeechaa goota keenna ija Oromoo sabboonaa Hacaaluu irratti ta'ameen sabni sabboonaan sabni Oromoo hadha gaddiinsa guddaa keessa jira. Wanni an jechuu fedhu tokko ummata Oromoo Rabbi isin haa jabeessu akkasumas maatii isaa firoottan isaa ijoollee isaa Rabbi jajjabeenna isaanii haa kennu jechuu fedha. Kuni gochaan godhame kuni Gochaan sirna mootummaa naafxanyaa, mootummaa cunqursaa Hacaaluu kichuu kichuu kute kuni Hacaaluu callaa miti ilmaan Oromoo ilmaan Oromoo irratti akka tarkaanfiin fudhatame agarsiisaa jecha. Hacaaluun ilma qabsoon Oromoo isa dhalchite. Ilma qabsoon cunqursaan isa dhalchite tokkocha akka kumaa ka wayyuu gad hin jenne goota goota qalbii ufii dubbatu saba ufiitiif goota wayyuu gad hin jenne goota wayyaaneen isaa ajjeesuuf isa barbaaddu hafeeti hadha bara namni Oromoo afaan Oromoo dubbatu namni afaan Oromoo dubbatu bulchutti gootni Oromoo tokko wareegame harka harka nama afaan Oromoo dubbatuun harka nama afaan Oromoo dubbatuun wareegame. Oromoon hadha isaa boo'uu hin qabu. Isaa boonneeti wanni finnu hin jiru dhuga. Lafin nu cabeera, onneen nu cabeera, qalbiin nu tuqameera, wama maratu nu tuqameera. Garuu Oromoon hadha Hacaaluu boo'eeti Hacaaluu as hin deebisu. Hacaaluun uduu hadha uduu bakka jiruuti ka'e du'aa ka'e wanni inni jedhu naan booyinaa Oromoo. Naan booyinaa waan an irratti du'eef. Oromoof jiraateeti, Oromiyaaf jiraateeti, Oromiyaaf wareegame. Kanaaf gumaan kiyyas jedha silaa Hacaaluun gumaan kiyya Oromiyaa bilisoomsuu kanaaf Oromoof ufafotti qabsoo itti fufa. Qabsoo kana itti fufaa jedhee nu labsa silaa Hacaaluun hadha. Kanaaf Oromoo gaddiinsi dhuga nu cabseera nu dhayeera ammas Ammas garbummaan kuni fuulleeffateeti fuulleeffatee karooraani nu deemaa jira. Kaloo karooraani nu cabsuuf nu fixuufi nu deemaa jira. Kanaaf Oromoo hadha ija keenna balleessaniirani Guyyaa tokko keessa guyyaa tokko keessatti sirni naafxanyaa feedha fedhu hunda raawwateera. Hacaaluu ajjeesaniiranii, Jawaariin hidhaniiranii, Baqqalee hidhaniiranii, OMN ija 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 ummataa cufaniiran. Hadha sirni naafxanyaa waggoota dheeraaf hawwii isaa fedha isaa hunda fiixaan baasaniiran. Kana jechuun Oromoof Oromiyaa irratti lola labsaniiti Oromoof Oromiyaa balleessuuf, Oromoof Oromiyaa fixuu fi fuulleeffatanii ka'aniiran. Kana Oromoon ammoo qeerroon Oromoo ofirraa qolachuu qaba. Balaa itti dhufe hadha Hacaaluun waan ufafoo jiruuf argine malee, ummanni sabni Oromoo waggoottan lamaan kana keessa, keessaanuu haga sirni Abiyootii nu dhufe kuni, reeffa Miniliki lafaa ol yaaseeti nu goobsee. Minilik urgasanii manga gaalla jedhanii nu arrabsanii, gan nu diqqeessanii, hadha nu tuttuqanii, tuqanii, tuqanii, tuqanii dhufanii ija keenya keessa quba kaa'aniiran. Kana ammoo Oromootu ofirraa qolata. Kana ka qolatu ofirraa Oromo. Kana yoo amma ofirraa hin qolanne, waan ija Oromoo dhufanii tuqan, beektoota Oromoo ka hayyoota Oromoo Oromoon jaalattu fuudhanii hidhaggatan. OMN ija ummataa fuudhanii, gurra ummataa fuudhanii dhaamsan. Intarneetii balleessanii wanta amaaru biyya keessatti waan diqqoo as nuu ba'u malee homaa argaa hin jiru. Kanaaf Oromoo qeerroo, lola sirra labsame si balleessuuf, si fixuuf sirra bahe kana teennee imimmaaniin boonnee ofirraa kaasuu hin dandeenyu. Tarsiimoo keessaa duubaan amma wanni ofirra walirra qabnullee hin jiru. Lola si baname. Guyyaa lolli si baname ofirraa qolachoo. Ofirraa qolachoo. Guyyaan qiyaamaa biyya san keessa dhaabachuu qaba. Qiyaamaan mootummaan Abiyyi torbaan kana keessatti socha'eeti yoo bulluqee, biyyiti sun bulluqee hin jenne, lamuu Oromoonuun kabajamtu. Lamuu Oromoonuu abbama fedhe dhufeet akka fedhe nu godhaa jiraannaa jecha. Kanaaf hadha karaa baanee boru manatti hin gallu. Hin gallu. Duuti kan kee oolaan jiru ka du'e sabaaf du'eeti, itti wareegamneeti ufafoo deemnee dhaloota jiruu fi seenaa barreessineeti dabarsuu qabna. Seenaa dabarsuu qabna. Kanaaf Oromoo, reeffi Hacaaluu Ambottii miti ka awwaalamu. Reeffi Hacaaluu Finfinnee ka inni itti wareegameef, Finfinneef ka inni lolaa baheef, Finfinneef ka inni dhaabataa baheef, diina afoo fuulleeffatee ka afoo dhaabataa baheef, Finfinnee achi awwaalamee, siidaan Miniliki buqqee, siidaan isaa dhaabateet Oromoon Oromummaa ofii mirkaneeffachuu qaba achitti. Udu awwaalchi isaan taane Jawaarillee hiikamuu qaba, Baqqaleellee hiikamuu, kana ammoo ka godhatu Oromoo. Guyyaa kana Oromoon kana hin godhanne, guyyaa Oromoon kana ofitti kabajjaa ofitti horre, eenyullee kadhannee argannu, kabajjaa kadhannee argannu, tarsiima suuta jennee wal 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 gad qabnee argannu. Ibiddaan nu dhufee ibidda ibiddaan ofirraa deebisuu qabna. Ibidda ibiddaan ofirraa deebisuu qabna. Kana ofirraa beekuu qabna. Kanatti nyaannee dhuguu qabna. Kanaan ala wanni biraa waan jiru natti hin fakkaatu. Takka option jiru mara xururanii fixaniiran. Oromiyaan Oromoof bakka jirutti qeerroon magaalaa jiru hunda qulqulleesseeti sirna naafxanyaa, sirna cunqursaa, sirna nama ajjeesu kana uf keessaa haqee baasuu qaba. Bakka jiru hundattuu Oromiyaa, magaalota Oromiyaa hunduu qulqulleessee haqee baasuu qaba keessaa. Bullusseeti. Bullussee baasuuf keessaa qaba. Kana yoon taane Galtiin jirtu dhumti keennallee ittuma fufaa jechuudha. Kanaaf Oromoo ani wanni jechuuf fedhe hadha gaddiinsa guddaa na dhagahamee fi kaleessa dubbachuu hin dandeenye hadoodee waan jedhullee hin qabu ture. Hadha garuu hadha garuu wanni an jechuu fedhu dhiinni Hacaaluu suni ilmaan Oromoo gootummaa itti hora qabsaayaan hin kufa qabsoon itti fufa. Kana mirkaneeffanni Hacaaluun bara baraaf jiraata. Hacaaluun bara baraaf jiraata. Onnee onnee uummata Oromoo keessa kabajameeti. Kabajamee jaalatameeti. Ilma sabaa ta'ee goota ta'ee du'e. Goota ta'ee goota ija barbadaa ta'ee goota onnee sibiilaa ta'ee du'e Hacaaluun. Takka duuti isaa nama duuti isaa duuti isaa du'a gootaati. Namni martuu hin du'a. Du'a akka Hacaaluu du'uun dhugaarra dhaabatte saba keeti waliin dhaabattee waan amante irratti balleessaa wayituu hin balleessin waan amanu waan saba ofiitii fi uduu dhaabatu irra wareegama. Kanaaf Oromoo jajjabeenya guddaa isinii hawwa garuu amma mudhii keenya hidhannee qalbii keenya hidhannee guyyoottan adha jirtu guyyoottan gabaabduu jirtu kana keessatti biyyiti suni Oromoon maal akka ta'e beekuu qabdi. Bullu qiyaamaa wayii dhalachuu qaba. Qiyaamaan qiyaamaan bu'uu qaba achitti. Qiyaamaan yoo hin buune biyyiti suni Oromoo kabajjitee Oromoo waliin jiraachuu hin dandeettu. Abadan. Kun jala butamee beekameet Oromoon ufii kabajjaa ofii hora ofii nageenya ofii mirkaneessa nageenya ofii kabachiisa ofii waan isaaf isaaf barbaachisu harka ofiitiin ol ka'ee fudhatu malee eenyullee isaaf isaaf kennuuf hin deemne. Kana beekneet akka ufafuu deemuu dandeenyu hundi keenya kana isin gaafadha jabaadha jabaadha karaa danda'ame maraanuu karaa keessaa duubaanii waliin jirra kanuma jechuuf dhufe yeroo gaarii qabaadha ulfaadhaa jedha.